Obboleeyyan kiyya Oromoonni kan bahaa, kan kaabaa, kan kibbaa akkuma hunda keessanuu bara darbe gaafa guyyaa kanaa jechuunis Waxabajjiin 29 nuyiif hunda keenyaaf baratti qaalii keenya dhabne gaafatti qaalii keenya dhabne Haacee Ilma Hundeessaatti dhabne ture. Kanaafan anis tariitii ogummaa walaloollee hin qabu waloos miti ani barsiisaadha. Waan keessi koo jedhe naan jedhen jedhee yoo isinitti toluu baattes share like godhaa. Anan natti tolteetti waan ta'eef waan keessi koo jedhe naan jedhen ammoo jedhe. Yaadannoo Haacee Hundeessaa Boonsaaf. Siif safuu yaa biyyee ati diina kooti dandeettee ma nyaatte ati haacee kooti jetti mata dureen walaloo kooti hadha. Siif safuu yaa biyyee an obsuu dadhabee kunoo iyyee iyyee dandeettee ma nyaatte ati abbaa milkiyyee dandeettee ma nyaatte ati abbaa wabiyyee. Birrii nurraa guuran gaaf dhabne haaciyyee warqiidhaan ijaarraa nuun jettee kan turte yaadattaa taakkiyyee nu sobaa turtanii maallaqa guurtanii mee siidaan haaciyyee. Yaa waaqati argi dhugaa saba kanaa situ dandayaadha ani sitti iyyee dhugaa saba kanaa situ dandayaadha ani sitti iyyee. Haacee koo haacee koo ati sanyii mootii si obsuu dadhabee ani keessi kootii yeroo an si obsus onneen koo ni bootti. Si nyaatte haadhoo koo warri nafxachoo si nyaatte haadhoo koo warri nafxanyooti. Na gubatee jira ani keessi kootii mee maal siif haa godhu anatu siif du'a silaa akka kootii. Sabni kee siif gaddaa sabni Oromootii du'a keetiin booda qe'een saba keetii kunoo taatee jirti qe'ee gadadootii namuu du'an oolu inuma du'aati addatti nu gubde haacee duuti keetii addatti nu gubde haacee duuti keetii. Haacee koo haaciyyee haacee ilma gootaa qe'een teenna ontee qe'een oromootaa duutee sin awwaallanne awwaalcha akka gootaa osoo ati kaatee osoo kaatee gartee mataa ol osoo kaatee gartee ol qabattee mataa cubbuu kana gartee mee silaa maal gootaa akka gootu akka gootu beektaa kana maal gaafatta waltajjirra baatee dhugaa jiru silaa nurraa itti himtaa. Jettee itti himtaa diina faana taatee maaf cubbuu marqitaa? Maaf diinaan wal taatee lammii kee gurgurtaa? Qabrii tee balleesse warri cundhuurotaa. Nutu isin bulchaa nuun jetti hardhallee haacee ni agartaa? Warra safuun beeyne ergamtuu diinotaa qe'ee gaddaa taate qe'een Oromootaa. Ati hin duune haacee ilma Oromootaa jiraataadha ati onnee keessa jirta onnee saba onnee saba bal'aa onnee Oromootaa siidaa siif ijaarra siidaa sabboontotaa. Farda jette sanis simatu yaabbata Finfinnee walakkaa siidaa kee dhaabbata. Duruu mammaakamee beettanii yaadattaa. Duruu mammaakamee beettanii yaadattaa hattuu eega qabdee kaballaa gaafattaa hattuu eega qabdee kaballaa gaafattaa meeshaan kan hatame abbatu galfata farda jette sanis simatu yaabbata farda jette sanis sumatu yaabbata. Biyyee badde badi gootota Oromoo maaliif guurta gadi? Maaloo yaa rabbii koo hundoo sima qabdi buutii nurra baafte nurraa buusi gadi hidhamtoota keenyas baasi gadi maaloo maaf nu wayyaa nutti cimee gaddi gumaa haacee baasuuf hin kutannu abdii haacee koo ni beektaa yoomi fi eessattis biyyi tee si qabdi dagutti si nyaatte gadiin maraa gadi dagutti si nyaatte gadiin maraa gadi. Qabrii kee balleessuuf gootota hidhanii siidaa Haacee jechuun maallaqa guuranii siidaa warqii ijaarra jechuun nu qoosanii sabarraa funaanuun shiraan shiratanii ittiin daldalatan siyaasa isaanii homaa bu'aan buufne daldalli isaanii dhugaa baree jira sabichi guddaanii onnee saba kanaa hedduu madeessanii madaa sabaa keessa saba madeessanii kana booda sabni tufeera isaanii Ilmaan isaa qabsiisuun qumaara taphatanii booddeen kana ta'e haacee koo nyaatanii. Badhaadhina jechuun soban soba isaanii qe'ee sobaa qe'ee sabaa onsan kan qabuu gubanii qe'ee sabaa onsan kan qabuu gubanii. Kichuu lafaa dhufaa qawween ajjeesanii adda baba irratti guyyaan rarraasanii qe'ee isaa keessatti qeerroo dararanii qe'ee ishee irratti qarree hiraaranii koottaa lalaa koottaa laalaa jechuun saba gayyaasanii Akkana isin goona yoo waboo taatanii ajaa'iba dubbii garjabina isaanii maal qabu osoo dhiisan eega ajjeesanii haadhatti yaamanii itti garsiisanii humnaan dirqisiisuun reeffarra ciibsanii ciibsanii hin dhiifne jirmaan cafaqanii kana qofaa miti garjabinni isaanii reeffa awwaalamee eegamuu eegamee qabulee kan boollaa baasanii boollaa baasisanii Namoonni kun namaayi jechuun shakke'anii reeffa baasisanii bineensaaf gatanii maatii isaa fuudhanii jumlaadhaan hidhanii haacee koo si beeku sihii gaafasanii jarattiin kijibduun albaatonni kunniin siif hin liqinfamu kijibni isaanii ee sirritti beeku bitamtoonni kunii waliin hin kijibdu kijiba isaanii itti babbaqesitaa gaaf miidhamu sabni. Kanaaf si nyaatanii duratti yaadanii sabni kee abshaalaa galeef shirri isaanii dubbii ifa jiru dhoksaa miti kuni. Eenyu akka siif nyaate eenyu akka si nyaate nu beeke garaanii eenyu akka si nyaate nu beeke garaanii. Haacee koo haacee koo goota gaafa rakkoo sabaaf jecha duutee osoon argin makkoo si obsuun dadhabee gubate keessi koo. Du'a kee dhagahee waa yaadadhe sii koo sammuu kootti dhufee hojiin gooticha koo waan anis waanan sirraa bare ilaa gamnicha koo Oromoonni hunduu si biratti tokko. Anis irraan anis irraa baree karaan kee karaa koo siichi kunoo ekraan kee ragaa dhagahi turuu koo addaan baasee laalu Oromoonni hunduu na birattis tokko kunoo haaromseera anis waadaa kan koo kunoo haaromseera anis waadaa kan koo. Gaaficha yaadadhee ani saba kootiif gaafa ati jette saba Oromoo irraa eessattuu hin hafu bara ati jette gaafa ati kaatee gara bahaa deemtee lammii keef birmatte gaafichuma ture galmeen rabbii dhuftee kan gooticha yaamte. Osuma si yaaduu guyyaan suni dhuftee kan gooticha yaamte. Osuma si yaaduu guyyaan suni dhuftee qalbii kiyya hatte. Duuti goota kanaa achitti himamnaan atillee rifattee gootichi kun eenyu jettee of gaafatte. Gootichi kun edaa goota gaafa xiiqii Aliyyii Cirriiti jechuun fitti himte. Isa gaafa duraa dhoombirii hidhatee ittiin ala itti alaammate. Xiyyaara weerartuu daaraa ishee godhe samirraa gaggate. Reefu leenci sabaa haaceen kutattuun koo mataa urgufatte. Qabrii nama kanaa dhaquun qaba jedhee muree murteeffate. Qaata kun amma bilbila harkasaa kiisii ol baafatee odeeffannoo gaggeessa gootichaa dafee funaannate. Barima san akka ta'e geggeeffamuu baruma san akka ta'e akka geggeeffamu baruma san akka geggeeffamu gurra isaa qaratee achii dhagayate. Kutataan koo kun waan haara galfachuu yoominuu yaadate baha harargerraa halkanuma kana kooraa isaa fe'ate. Maatii fi mana isaa yoominuu yaadatee kooraa farda isaa yoom irraa hiikkate. Har'as anaaf amma waan ati hojjatte. Gaafa ati qabattoo kee sirritti siifattee siifattee hidhattee mudhii jabeeffattee qabrii abbaa kootii irraa hafu jette. Murtii keetti cimtee kaateetti qajeelte. Itti kuttee dhayxee milkiin achi geettee dadhabbii fi beelaa jaalalaan mo'attee itti ciniinnattee bakka baateef geette. Kabajaan dhayxee achi geettee abbaa kee awwaaltee kabajaan geggeeffattee gaafa achi galte. Silaa maal jedhu kaa milkiin itti jigee lafa ati geette. Abbaa beeku beekaa mallattoodha qabdii lafti ati oolte. Haala kanaan kunoo kan ati dadhabdee Oromoo hundumaa tokko nu taasifte. Yoonin itti yaadu waan ta'uudhaaf deemu ati dursa beekte. Yeroo umrii keetii hunduma isheetti cimtee fayyadamte. Bara jireenya keetii cimtee itti cabtee baga fayyadamte. Achirraa eegalee Haacee jechuun kunoo maqaa kakuu taate. Silaa maal goona kaa gara jabeettiin kun biyyeen sima nyaatte. Silaa maal goona kaa gara jabeettiin kun biyyeen sima nyaatte. Atuu jettee jirtaa ati qaalii tahuu dhugaa saba keetiif ee dhugaadha jettee hedduu qaalii namaa ati saba keetiif gaafa ati deemtes sabni kee rageeraa qaalommina keetii lubbuun qaalii hedduu gabbaramtee jirti wareegama keetiif qaalii koo nyaattetiin ana natti hin qoosin ati aangoo keetiif qaalii koo nyaattetiin ana natti hin qoosin atis fooqii kootiif. Eeyyee ati hedduu qaaliidha. Sabaa lammii keetiif yoom jiraattee beektaa ati ofii keetiif. Lubbuun du'an ooltu duute saba keetiif nagayaan boqadhu hin yaadda'iniitii kaayyoof galma keetiif. Nagayaan boqadhu hin yaadda'iniitii madhaa maatii keetiif. Nagayaan boqadhu hin yaadda'iniitii Oromiyaa teetiif. Nagayaan boqadhu hin yaadda'iniitiif hin yaadda'iniitii ati guddoo teetiif. Homaa hin yaadda'inii daa'imman kan keetiif. Homaa hin yaadda'inii nutu guddifataa daa'imman kan keeti. Sabni guddichi maa galata siif galcha dhiistee deemuu keetiif. Walumaa galatti homaa hin yaadda'in qaalii turte ati. Qaalii turtee mati aanaa aalii keetiif. Walumaa galatti homaa hin yaadda'in qaalii turtee mati aanaa aalii keetiif. Dubbii tana keessa takka achi bahee ajaa'iba tokkotu dhiyoo ka dhagaye waatu waa natti ta'e. Koroonaa tokkotu filannoodhaan booda boollaa natti bahe. Torbaan darbe keessa waan argee dhagaye Abiyyitu dhufee xuyyuuran baralee lafaan jiru gahe. Ija kooniin argee isinitti hin fakkaatin waan oduu dhagaye haa tahuutii garuu baay'inallee hin qabu namni gaafas bahe. Kurnee kumootatiin ima lakkaayamaa yoo dhugaadhaaf tahe. Mee xiqqoo gurra sin buusaa waan gaafatan waanan irra gahe. Ajaa'iba rabbii waan naannoo kanatti yeroo sana tahe waajjira mootummaa hunduma keessatti beeksisa ture. Dhugaa dubbachuudhaaf waajjira kootittis beeksifni sun bahe. Kallattii hundarraa konkolaatotatu garrisaa as gahe. Qophii kanaaf jecha torbaan lama caalaa waan addaatu ta'e. Gaaf jalbultii isaa waajjiraaleen hunduu seeraan cufaa ta'e. Fotoo Abiyyiitiin magaalattii guutuu cinqiin irra gahe. Wanni tahe ta'ee guyyaan suni gahe. Hedduun isaa dirqamee kaawwan hawwatamee uummanni gabbahe. Namichi sunillee shimee faa fidatee dhufee achi gahe. Daa'immanis ta'ee namoonni hundinuu mana barnootaa keessaa itti gadi bahe. Barattoonni hundi uffata dambiitiin akka ba'u ta'e. Namni waliin maqame, namni waliin naqamee dhiibee wal miciqee sagantaan sun ta'e. Sagantaa akkasii sun guutuu biyya kana akkasitti ta'e. Tana naaf qabadha dubbii dubbii fidaa jechuufan haasa'e. Tana naaf qabadha dubbii dubbii fidaa jechuufan haasa'e. Haacee koo jedheetiin isinii kakadha eega kuni ta'e guyyaa muraasan booda dubbiin guddaan tokko sabatti as bahe. Maatii Haacee koottu albama isaatiin sabatti gadi bahe. Amma reefu kunoo dubbiin amma reefu kunoo dubbiin diinummaadhaa tokko ifa ta'e. Dubbiin diinummaadhaa ifatti ifa ta'ee warri PP kun akka namaa miti akka waaqaa ta'e. Gaafa isaan fedhan koroonaan ka jennuun sila eessa ta'ee? Seerri koroonallee kunoo har'a ta'e nutti gadi bahe. Har'a ka'ee nutti gadi bahe. An onnee kootirraa kan gaafii natti ta'e maaluma kan hundaan wanni isaan ga'e yoo dhugaadhaaf ta'e koroonama sanuu isaantu nutti ta'e. Dhugaa dubbachuudhaaf koroonama sanuu isaantu nutti ta'e. Kana caalaan jedhu asirratti dhaaba. Waaquma kadhadhaa biyya teenna irratti akka taanu abbaa. Siidaa qaalii isaa sabichatu dhaaba. Haaceen siidaa isaa hedduu jaaree qaba. Kumaa fi kitilaan keessaan guutee qaba. Keessaa guutee qaba. Keessa seenee jira dhaaba jabaa qaba. Onnee qalbii saba. Onnee qalbii sabaa saba isaa jabaa. Onnee qalbii sabaa saba isaa jabaa. Galatoomaa. Waan keessi koo naan jedhen jedhe. Kanaafuu natti hin kolfinaa yoo isinitti toluu baates waloo miti ani barsiisaadha. Galatoomaa. Haacee koo nan jaalladha. Saba koo Oromoo hunda nan jaalladha. Fakkeenyi koo haacee kooti. Haafu eenyummaan koo